الله كريم هاتي يوم أنا انقبته سيقلته دورتين بجرمة واحد تصبرتي واحد خينا ميلا إتهتا وغنا ور بيا واسر خجيل سيقلته من سنجيف أنا الناقرات أفتشو غياتين إنها هجتي تيجي أفتشو تنججو إنها هجتي تيجي أفتشو لا والله لازم برنا في قول خاغمني كنا هدلقون قبضنا نجو غلا خلين تي سفشلتي وانت كثيرا من أنجيتشو برنان والله لازم خطتي ولا جلابي خطتي رجلابي خاغمني كنا نجين ور بيجا كنا بيت مرات هذا واي بيجريني بيجنا ما بيغني ور بيجنا ما كنا ور بيجا تانيا جريني ما بيغن جريني بيجا ربا أنا بيغني هلو خولي مينا واير جابرنا سينجان أدد الراس بالبلاني هاي ورب بيجا سيفي درجة بايت أو كبود دكش هم على كم فلانة يدو خوف لا قرسي برغوت والله هاتي كتنالته أكاد أكوسات أكبر نكبته سيقلته ittiimu sumaan angootuga garaa isii balleessuu malee ififummaan jedhamu guddaadha abbaan jedhamu guddaa si galte obboleeyyan xiyyaan dhiiraa obboleeyyan dhiiraan qabuun dhalaa malee dhalaa bultii isii kan jirtu ittiimee maal la fayyatti si galte waan si fayyannatti rakkachuun qabdu rakkoo ta'ee fi dhaabbattee keessaa bahuu qabda wallaahi laasiin rakkoo ta'e ifumaaf dhaabbattee keessaa baata malee طريقة اتخيسا باتو برباد دوغافا خفته والله خفتمي فيتو ربي سيها خفتو فيتو نمني سيها خفسو سبب ما تكون خفته أكد تخيسا باتو لا لدو مالي نمت ركو تنتي والله نمتين ربي غيرتي رغالة مسالاتي لا اللي بينا ما الدنيا تنرولك أبامي وسو أكد تركزك أمنا جي وما تكسين قد اللي بنا ما سيسين بيدو وما سسكون دندهم سيقلته نمت إتاسو ما نركضين ربي خيت تركضو والله لازم هجتي أنت ربي وجهاسي إنه ما أنقافر ركض بوتا كرلال إفني تكون عارف سيقلته سلا برنا قافر ركض لسان ورمو الرافان أكملت وجهاسا ورمو النبيتن يوقع شكو دنمتو سيقلته مالين سفيدا مالين هدو سفيدا hiriyaata akka wajjin deemin dalagadhu maallaqa walii qabadhunaa siin je'e wallaahi laazim tanumaan siidhaamu anamma an intala oromooti bakka intala oromooti tettinaan deemurra riyaala 500 garte an barana arge tu riyaala 500 waa maa keessa jirti maa keessa jirtu beeqa kuma diidamta biyyaa qofa biiftu galatoomi lubbu tunamma qarshii meel qarshii kuma diidam qofa tanaan naman injijjiira amanta takkittii tanaan ilma namaan injijjiira hamtuu miti immoo gaarii namaati akkan rakkadhe akkan ta'e akka saayibbutan itti nagatan hin beeka akka ilma namaa shanyummaan irratti dalageen beeka baranaan gosummaan irratti dalageen beeka namoonni baay'een anaa gosummaan qabne rakkoo xiyyeerra gosummaa fillee si galtee anaa rakkatte anaa lalkalee tana حاكمني خليه دو فدرانكي والله لازم قبيت بدي ميديا كان رات ندبني ركنا خيسان تشينين ندين دبرسه تشينين ندين حاكمني دو فدرانكي تشينين ندين حسابي كذا وني خيسان كاين تكافل أورمو داب كاين بكرة كنا بدين كلا تومي وبسا لان ركوا يوزن الأفتلة تشينان ندا ويان دبرنجرو أكو دكوم ندفه فيان سن الأفتي سيقلته والله دستو thank you والله ركو كيتي فوله هرياتي دابتي في التكيسين الحمد لله رب العالمين أنا متوقع وانا بلا ما شفتي قطرة مطبخ وشو قطرة صغيرة حقيش حقيك لا ما شفت في صغير فوق الطاق حبيبتي ما شفت قراض وشو قراض ما شفت لا وده ما شفت سيقلتي
yaa boo wanni si dhaabu addunyaa kanarratti rakkoon tun ni dabarti jettee ni dabarti ni dhufti jettee ni dhufti. Laal yoo rakkoon feete si jiraatte akka nama hudduu ta'e walitti qabatutti walitti qabadhu malee hiriyaa ta'etti ni min naaf siin jee wallaahi uljiyyee thank you dhiisi lubbuyyee keessa dhiisi galatoomi lubbu. Laal rakkoo wayii si barsiifti. Ani yoo kanaadaa tanaa nama qabaachuudha jechuu hiriyaa namsee lubbu. Kanaadaan tun bahaa dhiyatte jechuu saa'ibbotan kiyya. Ameerikaan dura akkas saa'ibbotan kiyya. Ana akkuma gubbaa kanatti keessaa namaasa bal'aa beeka. Jechuun rabbiin jaalala namaa si haa kennu. Isin akkana siin jedhamne hedduu na jaalata jechuu kiyyaamatti. Rabbiin nama ifdhaa ture jibbe. If qola ni jaalala ni jibbe rabbiin. Hedduu obboleeyyan tiitaa kun waan akkanaan goone. Takkaa qarshii takka irraa baafadheen beeku dhiyoon tan qarshii muraasa akka keessaa baafadhe malee soomana keessa. Sigalte annama keessanillee fi fiigee nama kadhatu miti beeka. Akkuma koflu kana rakkina kiyyaatu dhufe takkatti akka nama baxashoo walitti qabatu baxashoo walitti qabadhee kuta. Sigalte ammoo rakkadheetiin nama saa'iba najjabaa tokko barga akkana dhukkee hakamne kanaan jeen. Namni sannaan odeebbaa beeyta akkasitti wallaahi addunyaa akhiraa rabbiin haa balleessu. Ammoo rakkoota kaleeti jitanillee rakkoote alhamdulillah rabbil alamin arra fayye laa fuula kiyya akkattiif garta. Baatii shan dura baatii jaan dura fuularraa una mul'atti fuula kun akka tokko na qurroffaa'ee miilli na iitee quba qabdan. Arra keessa dabree dhukkuba san rabbiin natti hin deebisin sii galte. Wallaahi keessa dabree bariyaa abaluu kiyya akkana dhukkuba akkana jennaan wallaahi wabbillahi kariim naan ooti. Takkan goone. Si galte namni kun najjaba jeetiin bara akkana jeeni beeki. Najjabaadha namni kun jeetiin itti waan san itti hime malee silaa namni kun najjaba akka fira kiyyatti akka namni kun najjabatti itti himuu baadde. Silaa nama qallaalin laalee nama narraachi fagoon laalee wallaa itti himadhu. Wallaa itti himachuu miti akka biran bu'u. An akkanas gubbaa koflee taphadhu kan seenaa ijoollee teenya. Nama akkam na seetanan. Nama hiccitii fi jabeeffatu. Nama namni garaan garre yoo asii kira dhiichisa oltee gara galatee sin laalleen. Wallaahi laaziim. Galatooma. Amma kuullee nama akkasii nama gilsii tokko beetanii mee? An nama akkasii ta'e miti. An nama laal akkana joolaan. Nama akkana joo. Wallaahi an akka kiyya. Osoo miidiyaa kana gubbaa abbaan fedhe akkana gurra qabatee uuyyee maalummaa kiyya kana beeku nam tokko osnaan fidda nam tokko. Geeleen xiyya isiin ta dhugaatu waa'ee kiyya haga beetu ta parsantii dhibbarraa parsantii 10 yoo beekte malee hin beektu. Wallaahi hin beektu. Parsantii 10 yoo tilmaamaan akka jette Allahu alam. Tilmaamaa yoo narra haasawaan hin beekan. Ammoo ifaa bilisatti waa'ee kiyya kana tokko nagartu. Qotta deeqa dullatti ijoo kana biyyee qote. Ati lola dhuunfaa irraa qabdan saawwattu. Logonsu godhaa qotte ibsaa dirree baay'ee. Namoota akkanaa waa'ee kiyyaan dubbachuu jira dullumati maaltu keessa fidee bileessa kiyya maaltu waa walitti ijaane maasoo itti qote. Ati faallaa kiyyaa qote qinajjitii hidhatee. Atila si galtee rakkoonni dabartee rakkoon dhuftu nama si barsiisti. Addunyaa tanarraa si galtee wallaahi rakkadhee jechuudha. Rakkadhee wallaahi hin baatii meeqa akkasitti okkolaa dalagadhu. An dalagaa mana arabaa 2,500 hin dalaga 3,000 hin dalaga nyaata wajjin dalaga. Nyaataa fi nadaafan dalaga. Dhaggeeffadhu sitti himaa. Yoo xiqqaatti qabiyyi xiqqana 500 dalaga irraa kistee 2,000 hin dalaga. Si galtee maaliifuu yoo harkaan waa beeyte yoo amala gaarii qabaatte maallanni bakka fedhee isa dhufaa dhaggeeffadha. Wanni anteen sitti himuu jira fiilimaa. Barana qarshii meeqatti hin dalaganii beeytanii? Baatii 8 qarshii 1,300 hin dalagee namtittiin akkasii jabduu tun tati ilaaltee gartu sun dullattiin biraa deeme san qarshii 1,300 marfee qofan dira kiriin hin nyaachisa nyaata isii finjaala tokko qofan godhamu kaasa tokko si galtee fayyaa rabbiitu akkas hin goone hin qabdu
fayyaa rabbii akkas hin goone hin qabdu. Gabbee fuula Oromoo irra dhaabbachuurra jeetiin gabbee Oromoo akkana jechuurra jeetiin yoo ilmoo namaa dhiira taate dhiiraan qabadda akkasitti dhiirummaa ta'e naa quuddaa if dhaaduu hin jenne wallaahi. Kakaleen akka ganna dirtu kamiilli kun na ta'u wallaahi fincaan kiyya laal diimaa kana xeera akka dhiiga fincaa'u. Xeera akka dhiiga fincaa'u. Laala wanni akka barnoota irraa fudhattanii sirriitti hima malee an fayyeetiin jira gargaarsa bira kute alhamdulillah fayyaa qaxiin qabammaaf. Fayyaa qaxii si galtee fayyaa qaxiin qaba buleeyyan kiyya. Akka gorsa isinii taatuuf isin hima malee gaafa na dhukkubu Oromoon dhaabbanne. Qarshii kumaa 300 dalageetiin tala marfee diree nyaata kanneefi mana hulaa 2 qofarraa xaragee gajji'ee kan guyyaa tokko fuula Oromoo lafatti hin dhaabbatin kan miidiyaa gubbatti fuula Oromoo hin dhaabbatin keessa dabre. Dawaa Habashaatiiniif wallaane haaqibni dhoofadhu jee qaamaan qabu. Si galtee akkasi keessa dabre buleeyyan kiyya. Si galtee wanni wallaanan nan jirtu. Akkasi wallaaname alhamdulillah rabbil aalamiin. Obboleeyyan kiyya haati tiyyaa jechuun guyyaa tokkotti ni manne guyyaa tokkicha. Wallaahi haati quban hin qabdu. Wallaahi wabillaahi kariim haati quban hin qabdu. Si galtee dubartiin biyya ramaa waa hedduu sabbarti waa hedduu. Keenan miilaa itee taa'u kana warri biyya hawaasarra kajeela. Si galtee wanni siin jeef ani innaa garaa dhoffachuu guyyaatiin innaa hiccitiiti jedhonfachuutiin jechuun innaa hiccitiiti jedhonfachuudha wallaahi laazim barana fi qoodhe haaqibni kana hidalaguun qabdu naan jiru kana kaleen ta'e si fashaltee wanta akkasii namni naan jechuu baranaan wallaahi laazim qottati wanna jalaa